Dubartiin isin fuudhuu qabdan dubartii akkami ta rasuulli keenya nuu dhaaman beeytu ta jaarsatti garaan jabaanne. Alaykum bil abkaar jedhe rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayh. Dubartii duraan dhiira hin beeyne fuudhaa jedhan. Dubartii dhiira takkaa waliin argin fuudhaa jedhan. Maaliifi jennaan fa'innahunna a'dabu afwaaha. Afaan isaanii hin mi'aawaa jedhan abbo. Dubbiin sin xuyxu. Ati waa jettuun si jalaa awwaachuu malee jechaan si waraantu. Loltuun tasii beeytu. Kana qofaa miti ka afaan mi'ooyte jechuu ta biroollee itti hiikkadhu ati hin beeyta maal godhaa itti sii guutaan. Kana qofaa laa wa'an taqu arhaama gadaamessi isiillee qulqullu jedhan. Bishaan jaarsa isii kana malee gadaamessi isii bishaan biroo hin beeku. Kanaaf dubartii dhiira biroo hin beeyne fuudhaa jedhan. Kana qofaa laa wa ardaa bil yasiir homa argatte jaalatti jedhan rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi homa argatte jaalatti. Ta duraan heerumte mumkin waan argatte san jaalachuu dhabuutu mala naa dabalaa jechuutu mala. Wa ardaa bil yasiirii kana ulamaa'ii waan jedhan ay min aljimaa'i jedhan. Hirriba jaarsi isii wajjin rafu keessatti illee torbaanitti waliin rafee 15tti waliin rafee ji'atti waliin rafee isaa beeytii jedhan haguma isa wajjin rafte san alhamdulillahi rabbil aalamiin jetti. Tuunoo jetti in jettu kee tokko wais dakhalani wanni nagaa wayiituun jiru isin sharxii itti kaadhaa isin jedha hadiisa rasuula keenyaatti salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi daa'iman wa abadan. Rasuulli dubartii hedduu fuudhanii san keessaa ta abkaarri ta hin heerumin ta isaan fuudhan Aishaadha. Gaafa addunyaa kanarraa deemanillee harka Aishaa irratti qabrii galan rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi dubartii manarraa mana Aishaa na fidaadhanii harka isii irratti du'an jechuu maaliif isii filatanii atuu laali kaammootu. Kanaaf dubartii akkasii ammootu yoo argamte filadhaatiniin ammootu fuudhaa isiniin jennaa yoo kadhabamtu taate walgeetiin ammootu jannata huuraleeyniin achi sallaftee isin eeydi isiniin.